Kalaqa rabbii guddaan namummaan koo ragga'ee anis nama jedhamee dacheetti ergan bobba'ee nama ta'ees of baree waa yaadu ergan jalqabee dacheen keessatti uumame duumessaaf dukkana ta'ee akkasiin na dhaqqabe. Gaafii ituu dimimmisuu yandoosa hamaa buusa ammoo utuma dimimmisuu hongeedhaan burqaa guusa. Gaafii ituu dimimmisuu qorree nu urgufsiisa gaafii immoo utuma dimimmisuu ho'ee nu kurkursiisa. Gaafis dimimmisee malafaa fi samii jaamsee boollatti nu dhidhimsa. Gaafii immoo duuka buutuusaa guuree albeesaan nu murmuree humnasaan nuun kuree yaaddoodhaan nu liqimsa. Kanuma keessa gariin da'oo isaanii godhanii afaa fi lafa jeeku. Gariin ammoo utumanni isaan jaamsuu biiftuu barii godhachuun gammadanii waliin seeku. Ani garuu hangaarraa maalummaa duumessicha addaan baasee iyyuu hin beeku. Ofiin isa keessatti sammuu of keessatti utuman taa'ee ilaalu maal akka inni ta'e maaliin akka inni ka'e utuman baruuf yaalu dimimmisaa san keessa jaatanii jireenya koof gaaf tokko manaa ba'ee innan gaafadhee dhabee ofiisaa na gaafatee katafiin irraan ga'e. Maalummaa isaa naaf ibsuuf amaamotaan na simee ani maalsaa akkan ta'e eenyummaasaas natti hime. Jechaan utuu waan jedhiin gochaan natti agarsiise eenyummaasaa isa dhugaa akkan waa akkan irraanfannetti qajeelchee na barsiise. Ajaa'iba! Guyyaa gaafa sana utuma duumessaa'uu dukkanni lafa uwwisee bokkaa maanis roobee karaatti na kuffise. Deemuuf tarkaanfadhee gaafa loqol kaasu lafti bacaqqaa jira miilla koo naaf hin baasu. Yookaan dukkanni badee dacheen ifeen bari'u yookaan bokkaan caamee lolaaf siqoon ari'u. Iyyuuf afaan koo saaqee gaafan jechuuf yaalu bokkaaf qilleensi hamaan hafuura na kutanii iyya koo dirqiin haalu. Cabbiin achii gad roobu mataa koo qaandilleessa lolaan ganna darbata lafti na mucuceessa. Akka muka layyaarraa siifachi na raasa takka ganna xilliqsee takka mool na baasa. Raafama kana keessatti wanta hin qabadhuun dhabee jabaata dheerni hin qabu hunduu na jalaa cabe. Ededi xiyyoon citee gaafa gadda balamu bishaarroo ka uummatee girgaaba gamanaatti humnaan yoo kabalamu. Siqoof lolaa makatee girgaabni carbab jedhee oomaa gudeelcha mukaa darbatee akka fedhee gaafanni guuree fidu ani keessuman jira. Urguffiin qorraaf lolaa laphee koo lamatti jira. Bitaaf mirgarraan guuree gudeelcha natti baata foqoqee ba'uu yaala deebisee ganna nyaata. Qaqawweessi samiirraa fi qilleensi dachee irraa naasuudhaa fi urguffiin na hollachiisu dirra. Daddarbamuun galaanaa akkaan itti dabala gamanaan ba'uu yaala gamatti na kabala. Firaaf ollaan callisnaan dirmataa tokko dhabee riqichaan itti adeemu galoof qilleensaan cabe. Nan boo'a cobsee mimmaan waci koon dhaga'amu sagaleen koo na duudee humni koo na laamshee tasa bokkaan hin caamu. Ani dhoqqee ciniineen keessaa ba'uuf wixxisaa bineensi maqaa hin qabne immoo arraba qoraafachaa lattas ce'uuf qaxxisa. Andaara galaanichaatti wal guuree wal waamee waan lolaan baatee dhufu amuummachaa wal saamee anallee na soorachuuf gorora isaa liqimsa. Achuutuun isa laaluu asiin moriitoon dhufee achii ganna dhidhimsa. Nan daaka nan gurduma ba'uu ga'een darbama galaanni darbuu didee akka waan ari'amuu humna guddaan sardama. Yookiin roobni hin caamu yookiin cabbiin dhiisu kana lameen gidduutti ammoo humni lolaaf galaanaa hin qabbanaa'u hin dhiisu. Yandoon na xollessee qaamni na cabbaayee qorri na goggogsee afaan na tadhaayee oriitoon na liqimsuuf erga morma na ga'ee xiqqoo ishee sharar jennaan miilli koo kophee dhiisee dhoqqee keessaas ba'ee. Achiisi afaaf lafa mocoree xiyyootti gaafan siqu dhoqqee qaama koorraa xiqqooma gaafan dhiqu. Abjuudha moo dhugumaa jedhee sammuun koo rom'ee ofumaan of gaafata. Mo'annatu maraatee jedhees yaada kaafata. Ammas xiqqoo tiradhee qarqara galaanaatti qaama koo achi butadhee qilleensan hawwaa tures xiqqoo ishee hafuurfadhee ta'iiwwan darban mara sammuu koon yoon gulaalu uumama koorraa kaasee seenessee gaafan laalu. Ani abjuudhan see edaa abjuu miti innani keessa jiru abjuutu hin taane yandoo gabrummaati.